Sadaqaa jechuun dhugoomsuu iimaanati si ajamsiisti. Akkaan jaalata namni maallaqa kana yoo shuuf birri, doolaara, riyaala kana hin jaalata. Kana waan jaalattanirraa gartee waan akkaan jaalattanirraa jihaad tokkoffaa jihaada qabsoo yeroo godhanu wajaahiduu Obsaa bi Gursum sunis as jalaa amwaalikum wa Islaamummaan achitti kannachuu aanseema. qofaa jaanii bar Abu Mu'aaz Walii hin galee jabduudha qabeenya kana gartee humaatii qabeenyi kun hin dhufa ni barbadawa yoo ati amante san Rabbiin bakka sii buusa. Sadaquma gimmaasha irraa kannitee yoo gimmaasha gartee waan Rabbi irra dhiifte Rabbiin bakka siif Nabi Muhammad irratti salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi kakate guyyaa jummaa keessa kannadha sadaqaan qabeenya hin irristu jedhan hin kijiba wallahi jedhanii bar sadaqaan qabeenya hin irriftu jedhan Nabi Muhammad. Sheekhaan jeen bakkuma tanatti hin irriftu jedhani na sheekhaan jeen gaafa irraa qara'u Bashiir tokkoon sheekha qabeenya amma birrii 50n qaba 25 yoon kan hin irriftu jechuun reality 25n hafe 25 akkami jennaan hay akkamitti meen haymiin jeen waan kana hadisa kana jennaan maal jedhe waan ati gartee itti baaftu goommaa makiinaa itti baaftu nyaata deemtee baaftu Rabbiin bakka san waa nama biraatirraan qaama biraatirraan sii buusa tuniis achi dabarfatte malee inni irra numa jirti jetteeti. Baankuma tanaa fuutee bakka biraa ka'e birrii tan addaa fuuteeti baankii Itoophiyaa Nigdi Baankii fi maare Commercial Baankii maane Rammis Baankii kaayyatte jechuudha. Baankii takka achi jirti takka as jirti jechuudha. Qabeenyuma keeti. Hin kannatte Rahmaan bira si jiri bakka rirminii fi qabeenyi tokko itti hin dhaqqabne. Mootummaan takka itti hin dhaqqabne. Akkana jechuudha. Nama jalaa hin baddu jechuudha. Hin hirrifamtu. Sumaaf jirti keetuma jechuudha. Yeroo san namatti kannite malee warra qabeenya ofiitiin nyaatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa godhu. Gartee qabeenya gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala halaalan xayyiba rizqii hanqana hin jedhamne isinitti haa kennu. Ilmaanis Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin bira haa guutu. Warra masjida gargaarus, kan madrasaa gargaarus, kan sheekan gargaarus, kan darasaa gargaartanii Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa gargaaru. Harka Rahmaan jala qabattanii Rabbi subhaanahu wa ta'ala harka keessan gadi hin deebisin. Rabbiin gartee qabeenya isin nyaattan kan isin nyaatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinitti hin kennin. Haadha manaa hamtuu isinitti hin kennin. Abbaa manaa hamtuu isinitti hin kennin. Gartee innama amwaalukum wa awlaadukum fitnaa jedha. Inna min azwaajikum jedhee gariidha malee hundaa miti. Ilmaan hamaa isinitti hin kennin. Hiriyyaa hamaas Rabbi isinitti hin kennin. Ollaa hamaas Rabbi isinitti hin kennin. Walii galee qabeenya hamaas Rabbi isinitti hin kennin. Kan maasiyaa fi haraamii fi zina irratti gartee qabsootanii miti. Kan hajjii fi umraa itti dheeytan, kan masjida itti ijaartan, kan miskiina itti gargaartan, kan madrasaa itti gargaartan Rabbi isinii kennu. Bar warra kadhatee layinaa taanaa gartee qabeenya nuu kanne. Yaa Rabbi namni maama nuu kadhadhu yoo Rabbiin akka nu godhe nu duroomsee akkana taane falammaa ataahum yeroo Rabbi itti kadhate hin dooyinooman jaa hin baqi hin dhorkatan zakkuma Rabbi deemni ni reebanii bar warra zakkaa Nabi Muhammad irraa guraa jedheen. Ummata kanaa kanaa jira bar. Rakkoon qabu ani warra roon fedhe. Ooketti finne beektaa miti. Kaftaanee bajaajiin guyyaa taaksiidhaan zoorree dhagaa cabsinee finna. Zakkaa maal haasofta anuu zakkattiin hajamaa siin jedha. Miskiina nuyi. La hawla walaa quwwata illaa billah. Rabbiin ummata kana kana isin godhin. Yoo Rabbii si kennes ballama Rabbii san guutu. Wa awfuu bi ahadillah. Ballama Rabbii guutaa yaa jamaa keenya. Rabbiin khayrii irratti isin haa jiraachisu. Ganama nu biraa isii qursi nyaanna insha Allahu ta'ala. Jummaafis hin qophooyna. Rabbiin fayyaa irratti isin haa jiraachisu. Mana kanaas mana barakaa. Imaamuddiin kanaas gartee imaama diin gartee waja'alnaa lil muttaqiina imaama Rabbi isaan haa godhu. Jaraa wal bira jiraniin ani hin arku. Rabbiitu arga makaana isaanii bakkee isaan jiran haala isaan keessa jiran. Abbaa caalii kiyyaas caalaa waa hunda ilmaan isaa babbareedduu ijoollee da'awaa duruu gootu. Ilmaan da'awaa irratti ilmaan Rabbiin beeytu. Ibrahim wali qabee bar maal gabbaruu deemtan na boodaa irracha dheeyxammoo Ka'abaa tana dheeyxanii sanama gabbartamoo Rabbi kam gabbaruu deemtanii jeeni gaafate ilmaan keessan interview godha maal gabbarta akkami jiraattame yoon ani du'e maatii tana keessa akkami jiraatta anaa kana hoo na yaadatta ilmoo tee if barsiisi haqa haadhaa fi abbaa barsiisi toohida barsiisi aqiidaa qulqulluu barsiisi salaata barsiisi gartee itti ajajaa jedhan Nabi Muhammad amata 7tti 10 irratti akka itti godhanii jira. Ilmaan keessan ajaja. Gaafa ilmi kan kee amata 15 ga'e maal itti barbaadda jedhana kute. Dabara yeroo san achi dabarraan gaafa gartee meemoriin isaanii tun waan takka keessa seeniin empty duwwaa kana waa itti guurta. Gaafa gartee keessa guutte, sirbi keessa guute, haraam kubbaan siyaasaan keessa guutte, eeysaa fiddee gubbaatti na irraan balaga. Gaafa kana keessaa qulqullisuun ijoollee gartee salaata jam'aa deemu hunda Rasuulli ilmaan ofiin dhalin Hasanii fi Hussein ni beeytanii miti. Innama amwaalukum awlaadu fitnaan kun ilmaanuma inni abbeeraa ta'u jaruma kana irratti dhuftee bar. Khutbaa jummaa hojii ol baate waliin salaate jalaan naftu ni dhunga geessaa masjida ilmaan keessan iddoo aadaatu jettan sargiyuu ni geessitanii bar. Salaata Quraana yeroo qaraatu waliin qara'u isaani dhaggeeffachuu. Maatii teessa kan Rabbi irraa si gaafatu, quu anfusakum wa ahliikum naara, dirqama kana. Abu Mu'aazis hin argine Rabbiin dura. Lubbuu teeti, haadha teeti, saba kee gartee hawaasa keetti baata. Manni keetu Qur'aanan beeku, ilmoo tee Qur'aanan beektu, ofiifuu ani Qur'aanan qara'u, aboo Qur'aana qaraa, garee deema, majlisa deemaa isin hin jedhe, lima taquluuna maa laa taf'aluuna kabura maqtan inda Allahi, bar Rabbiin biratti cubbuu guddoo, yakka guddoo. Ata'muruuna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa ta'qiluun. Yaa jamaa, aqliin qabdani deemaa baradhaa. Mee nama 400 kana keessa eenyu majlisa barachuu jira? Eenyu Quraana barachuu jira? Eenyu irra barachuu jirta? Barsiisaan kan keenyu akkuma gurbaa Hamzaa Jaansan, Rabbiin na barsiisettee tama taa'u jirta. Si barsiisu Rabbiin, Rabbiin na barsiisa akkanuma jettee faatbaa sababa nama barsiisu, madarasaa hin deemtu, sheeka bira hin dheeytu. Allamanii Rabbii, allamanii Rabbii, Rabbi barsiisaa siitee, Rabbiin barsiisaa akkanaa kana taate dubbii jedhan waan akkanaa dhufuu deema. Hundi ee Rabbiin nama ni barsiisa, na'am, Rabbiin namaa kenna akkatti seeman, Rabbiin rooban buusu deemtee barbaadu, Rabbiitu fincaan kee kan akkas irraa boo godha, hammaama mana fincaanii dhaquu qabda. Walii gallee seentee gartee hufuraana kee jechuu qabda, dheeytee baatee fincooftee firija dheeytee ofii banachuu qabda. Walii gallee akkana kaa. Rabbi waa hunda namaa kana jedhanii kuni waan mana abjuu hin jirre takka waan akkanaan dhoofina. Deemee hidhatee Nabi Muhammad deemee barate, gaara Hiraatitti achitti barumsi isaa jalqabe, gaara caalu gaaru Hiraa gartee achitti gartee amiinuun fissamaa isa irratti dhufe, biyyarra caaltu irratti dhufe, bakka sanitti itti bu'e. Halkan Quraanni kun halkan hundarra caalu, inna anzalnaahu fi laylatil qadritti irra mubaaraka kajoo Rabbiin san keessa itti bu'e jara keenya. Nabiyyi bareedaa kanarratti afaan bilisaanin arabiyyiin kanatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu buuse. Afaan Arabaa qofa hin jenne, bilisaanin arabiyyiin mubiin kana gartee waliigallee. Kanaaf dirqama kaatanii gartee dubbachuun Rabbi subhaanahu wa ta'ala afaan Arabaa dubbataa sin jedhan mas dhufeetuma. Akkana waan uummata burjaajeessuu. Nabi Muhammad Jibriil afaan kamiin itti dubbate? Afaan kam? Nabi Muhammad afaan biraa dubbata. Ummata kanarraa ta'e. Kafreedha. Ummata kana dubbata. Jibriil waa hunda bifa hunda ta'e, bifa namaatitti geeddarama, waa hundatti gartee akshiin akka adda addaa jechuu danda'a. Afaan hundaan nabiyyoota kana hunda Jibriil kanatti buuse. Jibriil biraan jiru. Hojiin isaa wahyuma Rabbii buusu. Kan rooba roobsus malaayikaa roobuma. Kan asirra taa'us sanuma, kan namarra jiraatu kunis. Kan malakul mawti alladhii wukkila bikumis sanuma. Hojiin isaanii kanuma gartee tuutti gartee malaayikaa Jibriil hojiin isaa nabiyyu mara kitaaba buusu, Tawraat buusu, Injiil buusu, Zabuur buusu, hojiin isaa kanuma. Walii gallee kan nama ajjeesus hojiin isaa kanuma. Nabiyyoota hunda afaanuma isaaniitiin itti haasa'a. Muusattis, kaanittis, Nabi Muhammadis ka iqraa afaanuma kanaan jeen ka dhufe afaanumni dubbatu afaan biraati jira. Qara'e boo afaan Oromootiin jedhe boo Nabi Muhammad dubbisi. Kana akkana jedheeni. Walii gallee Quraana maaliif dhufanii, Quraana maaliif afaan gartee afaan Oromootiin hin salaannes hin jette taanis dhufte. Galanni Rabbiif haa ta'u, faaruun Rabbii guddaa kan haa ta'u, akkana jaas hin jette dhufte. Kanaa miti, yoo akkas ta'e Qur'aanni jechi Rabbii jijjiirame jechuudha. Jecha Rabbiitii miti jechuudha. Jecha kiyya ta'a jechuudha gosa. Jecha Rabbiiti. Kalaama Rabbiiti. Tokkummaa nu barsiisa. Hin jijjiiramu. Salaanni kanaaf Islaamni kallattii kamuu yoo jiraate afaan tokkoon salaata. Pheenxeen Oromoo dhuftee har'a waldaa gartee faranjiidhaa, waldaa churchii faranjii yoo deette hin dandeessu. Akka itti kadhattu, akka itti sagaddu hin jirtu. Ani Chaayinaa yoon dhaqe con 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 hin jedhu. Allahu akbar, imaama ta'ee salaachisuu hin dandeenye, isa duubaan salaatuu hin dandeenye. Itoophiyaa dhufees Chaayinaan dhuma salaata. Akkana jechuudha. Afaan tokko irratti Quraan akkana tokko irratti Rabbi subhaanahu wa ta'ala tokkichummaa uummata Islaamaa agarsiifti jechuudha. Rabbiitu kana filatee jiruu bareedu sinaa jiraachisu. Ani isinirra dheereessee jirana. Dheereessuu sa'aan silaa namaa qabdanii bareedaadha. Rabbi fayyaaf nagee isiniif haa kennu. Balaa fi beela akkuma jedhan isinirraa qabu. Ustaaza, akka malee nutti tole, wallaahi billaahi, dheereessuu nama as jala taa'ee dhaggeeffatu kana haadaan hiikee dhaggeeffachiisutti jiru beektaa? Namuu fadhinnaa itti tolee gammadee agartee jecha mi'aawaa kana silaa dheereessuu fi gabaabsuu osoo hin ta'in wanni ilaalamu waan jette kana itti dalaguuf itti dalaguu dhabuudha. Ati itti dalaginaan ganamarraa kaastee hanga halkanii yoo haasofte namumatti tola malee nama naaf soqa Rabbiiti. Dhuga dhuga. Sii galee? Musliimaa disbil shawaa. Akkasii, jazaakumullahu khairan ustaaza Rabbii. Carraa nama biraatti kanna Muhammad faanis ni jiranii, Doktoranis hin jiranii, Xaalib faanis ni jiranii, Murtiinis hin jiranii, abbaa caalii keenya kanas akkanatti galfata, ilmaan guddifate, alhamdulillah. Tooyida irratti isin hunda Rabbi isin haa namni fuudhi ni jira jira keenya isin keessa. Allah mushkila bar. Imaamuddin ati dhiise kitaaba kee. Muhammad fuutee? Allahumma yaa Rabbi, shabaaba kana yaa Rabbi kiyya fuusisi. Aboo, bara dhuftanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala garte "Waxxayyibuuna lixayyibaati" jedhe. Garte Rabbi subhaanahu wa ta'ala isii gaarii Rabbi subhaanahu wa ta'ala shaffanattu, ta hijaabbattu, ta maqaa keessan hin balleessine, gartee viidiyoo keessan gadi galabbatne, gartee iccitii teessan hin baafne, ta mana keessa teessu, ta ol bee jettuun gabbeettu, ajaja kee jalatti bultu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ta "Arrijaalu qawwaamuuna" jedhe. Dubartiin gadi "Annisaa qawwaamuuna" sirratti taati bala arrijaal dhuftee. Rabbi akkasii miti. Ta gartee mana keessatti ati imaama taatu, ta waliin salaattan, ta gartee "Wa'amur ahlaka bissalaati", ka salaata subiitii kaaftu. Qursii qofaa miti bar, hojii qofaa miti, uffata naamiicii qofaa miti, jimaa'umatee qofaa miti, fadhinnuma kee qofaa miti. Salaatatti, zikritti, masjida waliin deemutti, gartee waliin barachutti, majlisa qara'uu irratti, wal qaraasuu irratti. Akkasa Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa kennu. Gaafa isin lamaan oomisha burqaan waan kanaa kun, kaampaaniin tun bareedduu taate, ilmoon achirraa baatus bareedduma, gartee ta haqa haadhaa fi abbaa keessanii guuttu, ta isinii ajajamtu, ta isinitti quduwaa hidhattu. Ilmoon tee nama biraatitti fakkeenya hidhannaan, role modeliin kee, fakkeenyi kee eenyu jennaan, ollaa kee himannaan, adeera kiyya, maal kiyya jennaan, ati yaa Rabbi, qabrii tam dhayxee sii ziyaarti, umraa tam sirraa gooti? Habiibi, akaakuu abbaa isa sanirraa gooti malee uluma yoo ati tumaa oolte, haadha takkaa fudhatti, takkaa gartee qaama biraatti deeggarti jechuudha. Gaafa ati duute alhamdulillah ta jettu faa jira bara narraa baga du'e, ulee isaatu dadhabe, jaartiin ilmoon nutuu dadhabne jedhan, qabrii isaa narraa itti gajjabee isaa itti jedhan, takka qabrii irra itti uyi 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 akka deebuu seete. Wa haraamun alaa qaryatin ahlaknaan beeytu hin deebu. Namni takka duunaan ulee isaa sanirraa ban Nabi Muhammadiin nu jaa, namni tokko yoo boqote lafti tunilleen hafuura irraa fudhatti, namnilleen hafuura irraa fudhata, laftummaan ati irra deemtunilleen. Miti direct. Nama akkasii jira bara. Social media irratti nama dadhabnee dadhabnee gisee du'e Waan waan. "Innaa lillaahi" jennee tuma kana Rabbiin hawaasummaa keessan duraa qabbaneessa kajaanii jira bara. Hee, asumarraa nu fuudhe fitnuma isaatirraa, balaa isaatirraa, jecha isaatirraa kana baga Rabbiin nurraa fuudhe kan jaanis hedduu bar jiran, kan ja'amilleen hedduu. Walii gallee, subhaanallah, hedduutu lafa kanarraa deeme jira keenya, numa deemtan isinis. Kanaaf Rabbi isinaa fuusu jira keenya. Rabbiin mana isinaa jaaru, bultii miskiinummaa faqrii jalaa ba'u. Rabbi "Yughnihumullahu min fadli" jedha. Rabbi isinaa fuusi, ni dhufti riskiin. Wallahi hin dhufti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa gaafa gadaameessaa garaa keessa jirtu riskii si nyaachisuu ture, si nafaquu ture ji'a 9. Gaafa ati dhufte "Hin sodaatina, khashyata imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyyakum" jedha. Atuma kanaahu naasi razaqe jaa Rabbiin, naasi nyaachise. Ammoo ati tattaafadhu Rabbii fideettee miski manan qabdu, ammoo maskana qophee manan qabdu, goojjoon qabdu, ofiifuu hiriyyaa kee bira galtaa, jaartii naa barbaada, eessa geessu deemta, eessa geessu deemta? Akkanaa miti jechuudha. Aqlii tana fayyadamaa. Yeroo garii ofiifuu sumuun hin qabdu, nikaa maali? Okay, namaan nikaa si fuussa, maal nyaachisuu deemta isii? Allah, mushkila jira. Namaan akkanaa dachii balleesse. Waan hundinuu yaani aqlii saliimatti fayyadama. Waan hundaa qophaawa. "Man istataa'a minkumul baata" jedhe Rasuli. Namni dandee jechuun financially, qabeenyaan, aqliidhaan, dandeeytii algaatiin, wahuma hunda kana gartee waanuma dhiigartee abbaa manaa ta'uu keessatti dandee maska bakka qubsiisu, waan nyaachisu, waan uffisu qabaannan, waan nyaachisu taboruutii mitarra dandeenyaa, for short term, yeroo gabaabduudhaaf dandeenyaan, taan Rabbiitu fida, ni jijjiira biiznillah. Isin lachuu waliin ka'a fuudhaa jedha. Namni hin dandeenye, ka goojjoo hin qabne, ka mana haadhaa galu, haadha tee bira asaa godhuu deemtaa, goojjoo abbaa keetii gartee. Ustaaza. Ustaaza. Naam. Ustaazni gastirrallee akka jirutti warruma dhiiraa qofaa jira. Nuti maal isa goonee? Nuti abbaa manaa gaariin barbaannu jechaa jira. Ee, dhufaan jira, qoy ka dhufaan jira. Dhiira tanaan rukutu qabu dure. Yoo isaan kana hin garamne, yoon imaamarraa eegalee ilaa ofitti wal gartee Rabbi subhaanahu walau gartee walau lubbuu teessanillee yoo taata dhugaa ifitti himaa jedhaa miti isi anaa kanatti sime. Bootaa takkittii tana warra nama dubarii galchina, mirgi keenya nu haa kabajamu jechaa jiranii. Mee eenyu eeggata? Addunyaa tanarra isaanumaa hedduu bar jiran. Addunyaa tanarra dubartumaa hedduu jiran. Mana Social media jala tana kaasee hanga gubbatti dhiirumaa Isaan. hedduu. Maaliif akka 500 kana keessa yoo dhiirti 300 taate tarte jechuun yaani isaanumaa hedduu. Mee eenyu galchina? Warri namni dubartii tokko tuqadha. Booda nun dhiistan. Isaanumaa hedduu. Saniif yaani akkasi fuudhaaf heeruma jiran akkanumaa miti. Gariin waan fuudhuuf jara keenya hin beeku. Dhaggeeffadha. Waan maaliif fuutaa yoo jetteen? Najaat. Egaa albati maaliif fuutaa jetteen, amma gariin maal jaa? Awoo, shawaa tokkootu Finfinne shawaatu mataan nu bee malee hin beeku waan biraa. Haadhi fuudha akkuma abbaa fuudhi fuudhi naan jechaatuma, awoo, obboleessa kiyya xiqqaan tokko fuudhee. Bakka arriin nu baate, mataan kun asii kee kutee dhumate, bakka fuudhumaa takka lafa kaa'uun qaba. Bakka kanuma jara kan maaliif fuuta? Bu'aan isaa maali? Dirqama sunnaan maaliif fuuta? Maal fuudhi jedhe? Ta akkam fuudhi jedhe? Kana kanaaf hin beeku. Gartee namni fuudhanii fi kan hin fuudhin garaagarummaan maali? Bar Rasuulii dubbatee, fuudhaa, "Man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj." Waan inni sii ta'us akkana si godha. Haraamirraa qaama kee saalaatiif, qaama kee kanaaf, gogaa keetiif, qalbii teetiif, nisfi imaana wahiitii bar. Al'aana jedhee yaajaaf jechuun gaafa fuute bar imaanni kan kee ziktee gad dhaabbataa bar. Beekuu qabda. Tan akkamiin fuudhaa hundasiitu yaa Jaabir. Zawwaj bikra am sayyibaa jechuun numa jirti bar. Tan fuutee jechuun Nabi Muhammad numa gaafatee bar. Amma bara kana tanuma bilchaattee fuuna jaanii jaartii namaa wal jalaa fuudhu jiranii bar. Jaartuma namarra gad taa'e. Nyaata bilcheeffachuu dadhabeeti jana jana mataa na dhukkubsisa jedhee, tanoo jana jantu malee fuuta. Jaartii nama akka jedhu nikaan qabaa jettiin isin ilaal. Haraam gubbaarran balbala bantiif jedhan, osoo nikaa qabdu firraa buusi jedhan bar. Atis ni tanaan firraa buusi, gaafa ati fuute kan biraa Muhammad biraa dhufee firraa buusi jedhan, naas si fuudha. Jedhan akkanaa miti. Obboleessa kee gubbaan jedhan Nabi Muhammad, gartee khitbaa, gartee yaani kadhachuu, qaadhima, gaa'ela godhachuu, jaartii namaatii miti, intala gartee qaadhimaa namaa takka ta qaadhimamte ta ganaa fuuldura fudhachuudhaaf qophooyte san gubbaarraa nun kadhatin jedhan Nabi Muhammad. Haraam hin dhoowwe jedhan. Jaartii namaa tana gubbaan mee nikaa kam qofu gubbaan jaartii nikaa qabdu, jaartii jaartii irraa du'e baatii 4 fi guyyaa 10, ta iddaa keessa jirtu, ta ulfa qabdu, ta een wantoota akkanaa ta fuudhuu hin dandeenye jira. Ka jaarsi irraa du'e arruma kaatee janajjantu hin dandeessu. Irran fidatin jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gartee keessa yoo karaa kallattii akka biraatti taate malee. Waliigallee kan akkanaa kanaa jira. Jaartii nama guutuudha, kan heerumin guutuu, baadiyyaa keessa, magaalaa keessa, kallattii hunda guutu. Addunyaa irratti illee parsantiin populationii irra hedduun dhibbantaa irra dubartii harka 50 fi maal jedhan, dubartii irra hedduu. Jahannama keessatti illee isaanumaatu hedduu, huuraleeyni fi walitti dabala. Rasuul hadiisa Rasuulaati. Maaliif jahannama keessa nuti heddummaan? Balaan keenya maal jennaan, isin gartee abaarsa kana godhadha deem takkaama. Amma haadha manaa kiyya waggaa 20 30 waliin jiraattee, qananii itti gootee, takkaa yoom gartee hafuura sirra, takkaa yoom na nyaachi, yoom qananii sirra harkisiin jette, kafartee jechuu. Ni'imaa tanattu hin kafartanii, abbaa manaatti kafartanii jedhan. Kafaruu jechuun dhoysu akka isaa san jechuu. Kaafir jechuun nama gartee waa dhoysu jechuu. Waan sii godhe san naaf hin goone anatti barreessan, naaf hin goone gaafa jette san kafarti. Kana abaarsa guddiftan, Rabbi balaa sitti haa buusu, deemati abbaan waraabeessa deem waraa, abaarsuma kana guddiftan, kanaatu acha keessa isin guutee jedheen. Kan achi guutte ka naman abaarinaa, mu'min islaam naman abaaru jedhani. Kana abaarsa wahuma takka yoo garte dubartiin abaarsuma kana gad lakkifti. Soosanii achi keessatti illee hedduudha jedhan. Jannata keessa illee huraleeyniidhaa fi isaan wal dabarnuma hedduu, asitti hedduu, achittis hedduu. Jaanam Rabbi irraa isin haa tiisu. Abbaa manaatiif dubartiin teenya bar dhiiraa miti bar. Yoo gartee salaata shanan salaattee, soomana soomantee, abbaa manaatii siif qabee, balbala jannataa saddeettarraa filadhu jedhaniin bar. Anaa fi atii miti bar, isii bar. Carraa akkana eenyu mee filadhu jedhan? Filannoo miliya kana moo kana filannoo isii kana bar, filannoo ni toltii bar jedhan. Mee balbaluma feeteen seenu, balbala sadaqaa, balbala jannataa, balbala eenyu, balbala rayyaan, balbala kanarraan filadhu seen, mee tamu feeteen balbala feete tanaan seeni yoo jedhaniin, balbala ganda feete filannoo sii bar. Faaximaa yaa Khadijaa sii Ahmad imaama kanaa miti bar. Abbaa manaatii qaceeluu, qaceeltee jechuun soomanoo dubartiin teenya soomana soomantee laguutti jiraa miti, daraaraan keessa jiru sanirraa hin fixxuu jechuun wal qadaa soomana Ramadaan ilaa Ramadaan eeydi. Sheeka jettee asirratti Abu Muaz soomana kanarra jiru hin beeku. Torba akkam haa godhu? Baatii fa'iddatun min ayyaamin ukharii sana dhiifte, baatii 11 keessa jirti, asirraa bulloo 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 jetti. Qofan qabdu soomana guyyaa 5 fi 6 fi 7 11 10 waa irra jirtu kana baatii 11 Rabbi sii kan itti fuf hin jenneen. Fa'iddatun min ayyaamin ukhar wal jala takka takkaan feetu akka feete wal jala fixachuu qabdi. Soomana irra fiddee soomana 3 waan soomanne jetti jedhana. Soomana sadiin soomanne jetti. Qadaa soomana sadiin irra jireetti akkama haa godhuu jetti. Lakkoofsa sii adada gartee isii kanaa laguu sii wallaalte. Walii gallee salaatoo gartee irraa qulqullooyti, laguurraa qulqullooyti, qulqullooyteen alaxuuli. Sallatil marratu khamsaha jennee miti, salaata isii alaxuul qulqulleeffattee asriin dabarsitu, zuuriin oo kana achi fixee boruun eegaleetti. No! Gartee itti fuftee ulaagaa Nabi Muhammad barsiise yoo salaata sana akkasi salaatte, waan jajjabduu akka kana goonaan afran kan. Hoyyoyyo. Ee, ati milkooyte guyyaa dubartii namni dubartii lama, ilmaan lama qabu guddisee, inni gartee heerumsiisee firraa gaggeessee, ankaatuki jedhanii firraa gaggeesse. Inni fi ollaa Nabi Muhammad ollaadha bar jirana. Ollaa. Dhiiraa miti bar. Isin gartee bar Rabbiin Quraana keessatti Suuratu Rijaal ni jirti jara keenya. Suuratu Nisaa. Yaa ayyuhal ladiina achirra jee galuu jiram Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa Suuratu Rijaal jira. Suuraa Ibraahima wa Muusaa wa Zakariyaa wa nabiyyoota gartee Rabbiin dudubbate. Suuraa Muhammad akkanaa jira malee maqaa waliigalaatitti aammitti Suuratu Rijaal jedhamtu hin jirtu. Kabaja isin guddisee mirga keessan akka Islaamummaa wanni isin eegaan jirtu. Addunyaa irratti irra aakiratti illee. Waliigallee isin milkeesse. Gartee subhaanallah, dubartiin yoo daharratti duute, gartee ulma cimmuura duute, warra gartee warra ulaagaa isin irraa lakkaa'amtu jira bar. Namni bishaan fuudhees, namni waan irratti du'ees, kana hunda isin keessa, isintu keessa jira. Rabbi isin haa laafisu, isinillee isin haa fuusisu. Si dhufeetuma hedduutti dhufa. Muhammadun Quraanaan garee kanaan Quraan itti dhufaa bar. Ani nama salaatullee Quraana haffazee jedhan ifi shawwat Quraanaan haffazee, gartee akkan imaama akkanaati, an akkana salaatu leeylii hin rafuu jaani bar, dhaabbachaan bula. Qumul leyla illaa qaliilaa kan Nabi Muhammad ibsee. Kanaan jeeni dhufeetii fuudha. Gaafa mana galche wahuma salaa isiidhaatu Quraana irra beekaa'u ka'inuun salaati jettee maal salaata? Boo salaataa nan kaasin, salaa subii qabbanata nan kaasin, wallahi ni kaan sirraa buusa kajeenu jira, ni kaan sirraa buusa malee nan kaasin, ni rafaa dadhabe. Hai, kuni mana jimaa'ii jaldeessinuu ala godhutti hin jiru. Kanaaf bira dhayite naman salaan waliin hin taa'in, gartee kadhadhu salaati yookaan an si jedhan jiraadhu jedhin, si gadi hin lakkisuu sin jedhan qaqqabriititti. Oo, gadi hin lakkistu, karaa jira bar. Shari'aan qaadii jira, haadha abbaasii jira, ulamaa'ii jira, kitaaba hadiisaa jira. Faksii jira, eenyu jira, maali ati si qofa irra kaa'e haada kana qabattee teessuuni jala teessa kan salaanne jala taariku salaa jala teessi, taariku salaa jala dhiira jetteetuma hundatti hin heerumin. Waa beeka jedhee mana si keessa ijoollee na biratti Quraanaan beeka jeeni nama Islaam amata meeqa qaraatee fuudhee shawwadee Quraanan beeku, jaartii meeqarra janajanaa janajjanuma rakkisee mucaan maal taate? Wallaahi dadhabdee kafartee Islaamummaa eegas qabatte. Kafartee. Jara hanqan takka waan akkanaa social media keessa jira. Kanaaf fuudhaa fi heerumni jara keenya waan akka fuudhaa fi heerumaa laafaatis hin jiru, waan akka fuudhaa fi heerumaa gaariitis hin jiru. Waan hunda keessa imaana keenya keessatti qabeenya kee baraka keessi godha. Gartee qaama kan kee hundaadhaaf, ija tee hundaadhaaf gaqqabatta ka alatti dubartii takka agarte, wow, tanuma waxxarattee olii gad cacaamqa'u walaa yadribna lafa tana akkana tumaa deemtana, callee miilatti hidhattee akkana tana, gartee tanuma haraamiif qopheessitee deemtana aguu agartee kana jette, Rasuulli ol deebi'aa jedhan, mana jirti isiniifi, go back hin jirti ka. Ustaaza, bar dubartiin ammaa jaarsaaf huccuu babbareedduun uffattu sargiin ganda jirtu. Kana waa hedduu inninis akkasuma bar, inninis carsa akaafaa qotaa oolee itti dhufa, akkasumatti akaafaa naggadaa oolee isiinis, isiin jaalallees gaafa aruuza deemtu irra qophooyta. Ammaa tun aruuza TikTokii gaafa dhuftu irra qophooyti bar. Jaarsaaf qophaa'oo jedhanii bar, algaa qopheessuu qabdi, jaarsaaf bareedu qabdi. Halkan dhiira wal gabbaaftee bar, abbooti bar, urjii tanarra bareeddaa warra waliin jiru jira, halkan wal gabbaase hay gabbaase. Wallaahi laziim, mee eenyu haadha bar, wallaahi bar kabaj asirra taa'eeti intala haraamin onni akkanatti godha. Jaartii mana keessatti maan jedhan isii bar tajaaniin sila isii bar, yaa hubbi, yaa ruhi, yaa baxini, yaa hayaati tajaaniin isii tanaa bar, haadhaa fi abbaa kee faadha, haadha mana keetiiti bar, intala haram taname bar. Waja'ala baynakum mawaddatan wa rahma gaafa nikaan dhufe bar, hubbuttu millaaqi tanuma normal karaa irratti fiqir fiqir iska maqaabir karaa irra jiru tana tuni bar, tuni shaytaan zuyina su'ama waan fokkottu haraamitti si fidu, shaytaan akkas si godha bar. Gaafa akkaataa itti laallatu hin beeku jedhan. Wallahi gaafa ati haraam intala takka alatti dalaydee mana waliin dhufte, ulii kabajaa hin qabdu. Warra akka Sheekh Amin Imrooban, warra alatti seenee, warra alatti aruuza seenee finnee aruuza aruuzni keessan maarree haa ta'u jennaan jee, warra fixate isin garree warra sadaqaa kannate waa hunda alatti jee sanii miti. Intala kabajaa qabdu haadhaa fi abbaa duuba dhaqanii fuudhan, haadhaa fi abbaan ni kaa godha. Gartee social media irra sin laallatu, viidiyoo keetiin olii gad.